Godaannis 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 godaannisa seenaa godaannisni seenaa fayyuu dide kun mee maaluma laata maddii isaa kun kan jedhurraa ka'eetiin qoradhaan baadure qulqulluun argadhes addaan baasee firi fakkeenyaaf qabadhaa qabxii tokkoon kaasa bara 1850 keessa Teediroosiin eegale sirni nu facaasa erga bara sanaa yoom boqanne tasa darabeen as bahee namuu nu gabroomsa kanaaf baduu dide garaa keenya keessa kulkulchee madeessuun dhiigse godaannisa karoorri Teediroos kan qabatee ka'e tuqaa sadii qaba qabxii ijoo ta'e dursa Oromoo cabsu Islaama balleessu tokkummaa bashoota hiddaan gadhaabsu isa kana ibsa yeroo fiin of labsu silaa kana ture kan qabatee ka'e osoo bakka hin gahin ofiif biyyee ta'e garuu yaadni isaa yoom duuba deebi'e tarsiimoo qajeelaa Minilikiif ta'e dhagaan cabsan jechuun itti da'e goobanaa qabachuun lafaa nutti ka'e yoom nutti hambisan mee maal nu qusatan gabaatti baasaniiti lammii gurguratan kaan intalaa wajjin harka fuudhaa laatan sanyii wal makuunis balleessuuf hojjetan falaasama istaanaa maal nurraa hambifatan seexaana mummaadhaa mulquun nurraa gatan gonkuu hin dagadhu gochaa hamaa sana garjabeenya badaa nurratti ta'isan keessaa lola aanolee fi kan calankoo sana bara harmaaf harkise nu murame san godaannisni dhiigee fayyuu dides kana hubadhaa lammii koo ijoon dubbis kana guyyaa saafaa ture aduu hamaa keessa dhiigni ka galaanaa yaa'e lafa dhoosa namnis ni qalame meekkatumaamessa gaaf daa'imni iyyi tureen faadhaarra ciisa gocha garjabeenyaa qaama suukanneessa kana dhoksaa malee raawwatan bilisa ajab jireenya hamaa akkaan fokkisa maaltu nu mude qabnaa baarsa akkuma kaanii nuti sawaasa eessaa nu fide sanjii firaasa qorqalbiis taanaan yoom hafne tasa Afrikaa kibbaatti fakkeenyisa Oromoo ta'uun balfamee tasa baqachuutti ke lammii qomoosa sammuu na tuqe gocha akka malee waan dagatamu madaagar malee huubuma wajjin kan jette sanee nuuf hin dalagu hubadhaa malee hin nyaannu suuba qulqulluu malee baraa furguggees gajjedhu malee natti jabaate jireenya gare jechuun yaadda'uu waan nurran ture jechoonni akkasiis tooftaan nu gale addaan nu diiguuf yoo nutti hile gargar nu qooduuf kutaatti hidhee tarsiimoo jabaan jechaan hiriire. waan ajaa'ibaa kan nama raaju naman qaanfanne odeessu abjuu takka tasbee kan guunne mijuu maal wanti hamaan kan wal fakkaatu uumaan qaanfanne kan nama nyaatu dhiiga uummataan harka dhiqatu of qofaas yookaan waa hubatu uummata bal'aa doofaan tuffatu ilaalcha dhoqqee akkanaa baatu an biyyan bulcha jedhan qaanfatu darabeen kanaas erga as bahee kan duraa caalaa adduma ta'e karoora duraatti qabxii da'ee barnoota dhorkaa Oromoo jedhe yookaan barsiifnee hubatu ta'e gaaffii dhafitu hin nyaatu taa'e uummanni hanganaa yoo lafaa ka'e nurra deebi'a galaana ta'e jechuun dubbata aangoorra taa'e tooftaalee kanaan daba diriirse darabee isaatti Haayile Sillaasee waan ufiin illee hedduu mancaasee qabeenya biyyaa fi lubbuus qisaase bifa dandaheen Oromoo jaamsee umrii fi tursuudha icciitii dhokse dhugaan kiyyoon baay'een kan qophaa'aa ture Oromoo qofaatti xiyyaafata ture qashibbir fudhaa warra dhiiga une humna baratee fi hayyoota darare kaan dukkanaan fuudhuun as buuteen dhabame lubbuu Oromoo meeqaatu lubbuu lammii meeqaatu lubbuu qeerroo meeqaatu isaan hin qisaasan gochaan jaraa tokko hundi wal fakkaata muuxannoo sadabreeni kan dhufus hojjeta warra sammuu dhibboo garaacha bal'ata nyaatullee waan qofu itti ulkee qarata warra seenaa badoo duubni isaa fokkota gocha ammeenyaatiin qalbiin isaa gammata osoma nu qorquus dargiskuuf ni ga'e warra beelaan dhume tola faanutti ga'e warra lafti isaanii dhagaaftiinii ta'e kan arganiin beekne waan qananiin ta'e kanneentu gadoomee kunoo nurra ba'e woboo koo maal wayya balaan nutti bu'e Oromoo maal wayya balaan nutti bu'e woboo koo maal wayya balaan nutti bu'e haala kana hundaa waa lamarraan bare gochaalee amma jiruu fi seenaa sabaa laale waan hedduutu ture kan jarri awwaale lolli sammuuf qalbiis gaafni nu eegale bishaan keessaa bahan jarri kun jedhame qees abbaa baahireen bara barreeffame
seenaa dhugaa dhoksuun sobni tarreeffame yakki maqballeessi nurratti hojjetan gochaan isaa fakkaatu san du'aan arrabsu garuu warra jiru sanyii isaa hin dhiisu hifadheerran darbu seenaa koos barsiisu kadiinni micciiree dabsee namaaf ibsu jabinaan hojjennee nuti kan sirreessu kan diinni micciiree dabsee namaaf ibsu jabinaan hojjennee nuti kan sirreessu qorii goonni nyaatee lubni akka nyaanne nama dabruun ooltu wanta soon beekamne adaraa lammiin koo diina akka sodaan gadheen seenaan beekne nuti kan taphanne maqaa misoomaatiin karaa nutti banee gadda seenaan dhumne akka nu teessif oromiyaa tana nu dhiigaan as baafne maaster pilaan sabaa tas akka fudhan oromiyaa teenya nu dhiigaan as baafne maaster pilaan sobaa tas akka fudhan durirraa eegalee hangarra gahutti oromoon hin bulle durirraa eegalee hangarra gahutti oromoon hin bulle nyaapa sodaateeti wareegama qaalii biyyaaf kafaleeti kabajaan maqabnu uwwise qobooti kanaaf qeerroon kayii abdiin sabaaf biyyaa hubadhu waan jiru si malee baan biyyaa kalammiif dhaabbatee mul'isu oromiyaa woboon cinaachi kee wanti siniin jennu walgahiin keenyaa fi keessan isin oolu mallattoo siif kennaa bakkatti walgarru bobaa diinaa jala dahannoon qotannu akka salphamatti diina kokkee qabnu gaara bichuu jalaan gullallee yoo baanu urufa boombiitti yeroo waliin dhufnu gaara bichuu jalaan gullallee yoo baanu urufa boombiitti yeroo waliin dhufnu nu arguu dandeessu dirree yeroo baanu cidha bilisummaa gaaf waliin dhiijif cidha bilisummaa gaaf waliin dhiijif hawwiin koos hawwiin ummata oromoos bilisummaadha oromiyaan ni bilisoomti buttaa oda injifannoo ummata oromoo